صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وكما تعلمون فإن محمدا لم يمت أن بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وحذرها من البدع وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه العالمين، صلوات ربي وسلامه عليه، واتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، إخوة الإيمان والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoo keenya, akkam jirtan? Nagaadha? Soomni akkamittiin isin jira? Ibaadaan akkami? Abshiru, insha Allah, jazaa amma itti jirru kana, jazaa ibaadaa amma irra jirru kana, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaama akkatti tuulee nuuf fiduuf ta'a, insha Allah. Dheebuu amma dheebonni kana, beela amma beeluyni kana, dhaabata irratti osoo halkan dhaabannu kamiilli nu dadhabe kana, guyyaa jiruu kennaaf asii achi carraaqataa oollee halkan Rabbiif jecha ka dhaabachutti jirru kana, ka Qur'aana qara'utti jirru kana, khayrii guddoo daddalagadha jennee ka asii achi ifaajuuf asii achi dhama'utti jirru kana, dhamaatii kenna ka hadhaa dhamaatii kenna kana, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaama kanaa bar jazaan kee jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu fiduuf ta'a, insha Allah. Rabbiin warra jazaa argatu sooma kanallee, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jedhan sanillee, Rabbi irratti hisaabanne, iimaanaan soomanne, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa isaa guyyaa qiyaamaallee nuu kenne, maasiyaan kennallee badiin kennallee kanaan nurraa warra harcaafamu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa taasisu. Duuba aayaa Qur'aanaa fuunee sanirratti haasawutti jirra. Rasaa'il min al-Qur'aan. Dhaamsa Qur'aanaa, dhaamsa Qur'aanni qabu. Ergaa Qur'aanni qabu laalutti jirra. يقول الله سبحانه وتعالى: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم، ألا تحبون أن يغفر الله لكم. ربي سبحانه وتعالى وليعفوا وليصفحوا, irra haa dabranii garaa haa bal'atanii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ألا تحبون أن يغفر الله لكم, Rabbiin dhiifama akka isinii godhu, Rabbiin akka irra isinii dabru hin feetanii isin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra gaariin akhlaaqa, irra gaariin haala Rabbiin ilma namaa kana keessatti fedhuu keessa tokko guddaan irra namaa dabruu kana, dhiifama gochuu danda'uu kana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namaaf dhiifama godhaadha. Ammoo wayita ilmi namaa waliif dhiifama godhullee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni jaalata. Saxaabtichi tokko Rasuula Rabbiititti sallallahu alaihi wasallam dhufee, namni waa sadaqata, namni waa kennata, inni waan kennatu dhabee jennaaniin Rasuula Rabbiititti dhufee, "Yaa Rasuulallah," jedhe, "إني تصدقت بعرضي," irdii kiyya, maqa balleessii namni narratti oofu, xiqqeena namni na xiqqeessu, arraba namni na arrabsu kana Rabbiif jecha sadaqadhee jira, sadaqaan kiyya ani kanaa jedhee Rasuula Rabbiititti sallallahu alaihi wasallam dhufee hime. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam deebisanii maal jedhanii? "Yaa Layth," jedhanii, "يا ابن الزبير," jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, "لقد تقبل الله صدقتك." Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadaqaa kan kee kana sirraa fuudhee jira, sadaqaan kee Rabbiin biratti fudhatama argatee jira jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Jiini keessa jirru شهر الغفران، شهر المغفرة, ji'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala keessa dhiifama namaa godhu, ji'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhiifama isaa ilma namaatitti gadi mul'isu. ولله عتقاء من النار jedha Rabbiin, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Halkan hunda keessa bar ummata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bibidda jahannamirraa isaan bilisoomsutu jira jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. في كل ليلة من رمضان, halkan Ramadaanaa hunda. Rabbiin dhiifama godhee, Rabbiin irra dabree. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala wayta mu'mintoota, wayta warra khayrii, wayta warra jaalatamoo wassafu والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ورا ويتدلني دلنسو إساني سنكبتو والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس أما اللي ورنا ما في الردبر والله يحب المحسنين. ربين أمتوان قاري دلقو ربي سبحانه وتعالى جالت أمو نما إر سن كيس مال تجرى ربي سبحانه وتعالى إر نما دبر. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ ربين ها إسني أرى رموهن فيتني سليسن ربين إسني ها إيسو بديك إنسان ربين إر إسني ها دبروهن فيتني إسن جل ربي سبحانه وتعالى. دوبا رب نما إر نما دبرون نما أرى رمون صفة ربيتي حال ربيتي ربي سبحانه وتعالى فهو أرحم الراحمين. إر رحمتنا ما قران واني أك ربي سبحانه وتعالى هنجي. رسول ربي صلى الله عليه وسلم كياتك وران الرا ديبئني بعدما قاتل هوازن طائفي ديبئني رسول صلى الله عليه وسلم وصم أكت تتحوت تجرا إلمنا ما كون كان كيس ديم كون مدى مديفة آدم كون تنك دبتا كون نما إرادو إبوح حالك أنا كيس أصوجرا دبرتي وهي أرك الرسول صلى الله عليه وسلم دبرتي تك كبك وهي دايتو مجا يوكين إجولي نمني همتي همتنا ما كيس جرتو ألفوتي هلالت هندي بفتي ألفوتي كان بر الله هلالت هندي بفتي تذهب إلى هنا ترفع تنظر ثم ترد ألفوتي لالتي دي بفتي فكسديه أفور إسيا كتي ديمت رسول ربي صلى الله عليه وسلم أرجع صحابة اللي لا لا جرني لا جسر الرسول صلى الله عليه وسلم وصما أكتي ديمتو تكفوتي أكتي تكفوتي لالتي ضمته إلى صدرها مش أوفيتي هرم أوفيتي كبدي قم أوفيتي أنسيتي شمته بكت ولتي بوتي أوفيتي كبدي أوفيتي ريدي دونغتي مرمجل دونغتي فول لالتي بويتشكنا بوتي كون مدامدي فمي آدم كون نما إرادو إبوها إسين حالة مرك حالة كنمركيس صدام كمرتي أصوجير ألفوتي دائما لالتي قد بفتي كان برالي رايتي ألفوتي دي بفتي حالة كنكيس دي رسولي صلى الله عليه وسلم لالتني جدانين صحابة رضوان الله تعالى عليه نما مرات إفقالي ما لكتي كانت تبحث عن وليدها عن طفلها عن رضيعها الموهو سفت دائما إسي تكا كروهي إسي جالة دبرسيتي جالتو وراني أبافئ چنكان أبافئ صدان أبافئ ilma isii kana soqurraa ka duubatti isii hin deebifne mucaa isii kana akka isiin soqaa jirtu arga Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wayita argatteetiin hin jette akkatti isiin gammadde boottee isiin jette kana argan duuba saxaabatti ay deebi'anii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii yaa jarana jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam saxaabaa isaaniitiin Allahu alxafu وأرحم بعباده من هذه الأم بولدها جل الرسول صلى الله عليه وسلم. ربي سبحانه وتعالى إر لافس إر رحمتك أبيس إر نهيس قبروتن إساتيف ربين حالتنا أكتسين إلمو إسيتيف ناتي رفتكنهن أرجتنين ربين أكنا جعل إسيني نها إسيني رفت جل الرسول صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله وتدورين كن نقول بمني في ربي تين اتففنا إن شاء الله. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام.